Viidiyoon kanaan dura gadhiisaa ture, viidiyoon kanaan dura hojjechaa ture hundi keessan iyyuu argitaniirtu jechuudha. Harmeen koo akkuma beekamu abbaan manaan koo iyyatee ture mana murtii yookaan immoo mana seeraatti dhiyeessee ture jechuudha. Waajjira poolisiitti dhiyeessee ture osoo mana murtiitti hin dabarsini walii galaayii jaarsummaadhaan fixachuu dandeessu isinii haadhaaf ilmoodha waan ta'eef nama walitti bu'u miti jedhanii jechuudha. Jaarsolii qabanii turanii jechuudha. Jaarsolii qaban sana irratti immoo harmeen kun nama jaalakkaate innis immoo nama jaalakkaate jechuudha. Fayyuma baal nagaa lafaa ka'ee jechuudha. Jaarsolii lakkaate jechuudha. Ishee jaarsolii lakkaate guyyaa kaleessaa jechuudha. Jaarsolii naqanii walitti araarsuudhaaf rakkoo gaggaafatanii rakkoo tokko yoo irraa hin qabne innis rakkoo tokko yoo irraa hin qabu garuu mucaakoo isaanitti kennadhee deemee akkan isaanitti kennadhee deemee akkan isaan bira mucaan koo ture hundumtiyyuu hin beekaa addunyaan iyyuu hin beekaa jennaan harmeen koos immoo dhugaa natti kennateera garuu mucaasaa kana immoo haati akka isheen galtee hundumtiyyuu hin beekaa maatiin isaas hin beeku hundumti keenya qe'een iyyuu biyyiyyuu hundiyyuu hin beekaa. Akka haati mucaa kana biyya galtee mucaa isaanii dhugumatti ani seeraan guddisee fi nyaachisee obaasee waa hundumaayyuu mucaan kun ergi guddatee bakka ga'e jechuudha. Haati immoo kan dhufanii kan yerootiin mucaan kun haati kun biyya laa deemtee ana kan dhaqee geggeessee hundumtiyyuu na beekaa yerootii sana finfinnee jiru saniin booddee dhaqee geggeesseetanii mucaa kana immoo fudhadhee galee. Isaan lamman bukkeetti adaraa yookaan immoo amaana harkaa fuudhe dhugaadha. Garuu immoo haati immoo akkuma amaana natti kennatte amaana kana dhuftee narraa fuute. Inni ergii mucaa kana natti kennanii finfinnee sanatti naannoo kun waggaa 8 guuteera. Waggaa 8 guutee bakka kunooti waggaa 8 jechuudha. Ergii guyyaa gaafa sanaan finfinnee deemee geggeessee galeetii mucaa kana iji koon argineetti jaarsa koo kana. Daqee maatiin koo maalirra akka jiru jaarsi mucaanii itti kenne malee haadha kootti maalirra jira mucaan kun nyaachaa jira moo dhugaa jira moo uffachaa jira moo ammam ga'eera maalirra ga'eera hin dhukkubsate moo nagaadha moo jedhee guyyaa tokko gaafatee hin beeku jechuudha. Silkiidhaan garuu hin dawwalaaf yoo baay'ate ji'a 3 ji'a 4tti dawwalee fi fayyaala nagaadhaa hidhee dhiisaa jechuudha. Mucaan abbaasaa ta'uyyuu hin beeku jechuudha. Abbummaa masaa ta'uyyuu hin beeku. Maaliif jennaani guyyaa tokko galee namni ilmoo qabu dhugumatti yoo ilmoo isaan jaallata ta'e yoo ilmoo isaatiif hin dhimma ta'e silaa galeetu jechuudha. Oromiyaa keessa jira. Finfinnee fi Wallaggaa walirraa faggaate isuma guyyaa tokkotti dhaqanii galanii jechuudha. Deemee guyyaa tokko gurbaan kun dhaqee gaafatee jira ilma isaa gaafatee hin jiru. Akkasii hin jedhan jette guyyaa tokko dhufee na gaafatee hin beeku. Garuu bilbilaa immoo ji'a 3 ji'a 4 turee hin dawwalaafi. Guyyaa tokko haadha koo mucaa kootii kana godhinaan hin jenne. Sana godhinaan jedhee guyyaa tokko birrii tokko natti ergee hin beeku. Kan ergee fi ani qallabu mucaa makooti. Isheen immoo dhuftee na dubbisuu dhufte. Qe'ee warra isaanii daddeetti. Qe'ee koos dhufteetti hundumtiyyuu hin beeka. Yeroo 2 finfinnee geessee ol deebite. Isa amma booda dhufte kana immoo anumaayyuu quban qabu hawaa tokkoyyuu hin nageenye ofii isheen deemaatti hin beeka malee akka isheen guyyaa isheen itti deemtu hin beeku nan deema jechuusee qophaa'usee malee guyyaa isheen itti deemtu hin beeku. Halkanuma ani ribaa ka'eetanii mucaa kana bariin dhabee jedheetanii qaalii kennadhee jette harmeen koo jechuudha. Qaalii kana hin kennite jaarsolii biratti jechuudha jaarsolii gandaa. Achumaan jaarsoliin isaan ragaa dhiyeeffadhonnaanitu ragootiin dhiyeeffate akkasuma jedhanii innis akkasuma jedhee adaraa itti kennadhee deeme akkan itti kennadhee deeme immoo habaluun na beekadhee warra naannoo isaanii biyya isaanii ganda isaanii lakkaatee fidee jechuudha. Saniin booddee harmeen kun waan hin beeku hin qabu. Mucaas immoo ofeete haati fiduu dandeessi ofeete immoo dhiisuu dandeessi. Anaan waan na galchuu hin qabu. Anaadhaan beeka malee isaan beekuun jedheenii himadde jaarsolii keessatti achumarraanitu kana keessa afaan keessa wal babaanee inni saaree jaarsolii achumatti gatee sokkettee warruma fidatee dhufeeyyuu jette achitti gatee sokkettee saniin booddeen inni sokkettee mana murtiittis hin dhiyeeffadha jedheetti mana murtiittis hin dabarsa. Mana murtiitti wal argina malee asitti mucaakoo mana murtiitti
isin harkaa fudhadhaa. Mucaa koo sitti kennadhe mana murtiitti fudha jedhette. Dhaqu kaa mana murtii. Anatu mormu koona citee mucaa koon gashu mana murtii haa dhaqu. Waan inni fiduun ilaala. Mana murtii dhaqee ergi dubbiidhaan deeme isumatuyyuu dubbiidhaan deeme ani jamaa rabbii hin kasasu hin dubbadhuun jedhe rikoordiin isaa muluun na bira jira. Sagaleen isaa muluuni na bira jira jechuudha. Wanta inni naan jedhee na doorsisu wanta inni natti dubbatu jechuudha na bira jira hundisaa. Obboleettii koo birallee hin jira. Osuma na biraa badeeyyuu obboleettii koo birayyuu hin jira jechuudha. Wanti inni naan jedhee na doorsisu jechuudha. Ofuma saatii dhaqeetu abidda qubaaf kaa'ee jechuudha. Mucaan kun yoo guddate bor barbaaduun isaan oolu. Abbaa koo jechuun isaan oolu jechuudha. Kan harmee koo mana murtii dhaabuu ofuma isaatiitu dhaqee abidda of kaa'e. Amma ijoolleen keenya muluuni dhagaanii ani ittiin himne miidiyaa kanarraa dhagaanii ijoolleen keenya dhiiraa maraachuutti jiru jechuudha. Obboleettiin kun akkuma argitanii maraachaa jirti. Ijoollee dhiiraa keenya immoo sagalee waraabne malee jechuudha. Rikoordii godheen jira asirratti gadi dhiifne malee. Hundi isaanii balaa buusanii qo'ingoonaa fi nutu dhiisee nuti akkas godhee meema quba ishee sitta buuftu meema sitta dubbatu naan jedhaniitu balaa buusaa jiru jechuudha. Meema harmeen koo mana murtii adatti godhan. Mee waan dhufu ni ilaalla biyya keessa jira miti. Waa manni godhuu fi waa manni dubbatu inuma ni ilaalla taa'e. Duraan kanaan dura raamadaana kana nagaan tsoomaa hin dubbadhu jedheen ture miti ofuma isaatii dhaqee jaarsolii na raarsinaa. Mucaan kun haadha bira jira. Haati waan gootu yoo mana barumsaa irraa kuttes immoo itti deebi'a mucaan umuriin isaa darban qabu. Dhugumatti kan gargaaraa jiru haadha waan ta'eef haati homaa waan tokko mucaa kana waan gootu hin qabdu. Sii guddifti malee jennaanitu mucaa koo mana barumsaa irraa kuttanii mana murtiitti wal agarraa achumatti deebinaa deebistodhe utaalaa firiin xiixaa sokkeedhaan akkas jette harmeen koo. Kanaafuu adaqu. Dhugaa waan tokko nan dhaqorra shirna jedhee waan tokko waan sodaadhu hin qabu jechuudha. Harmeen koos waan taatu waan tokko waan godhullee hin qabu jechuudha. Mana murtiitti qaalilaatti ragaa guutuun qabaana. Ollaa ibsiin na beeka. Dhugaa rabbii akka mucaa koo gargaarrachaa ture akka mucaa koo dadhabachaa ture ibsiin na beeka. Ammas immoo dhossaan jiruan mucaa koo. Dhossaan jiruan. Kunoo miidiyaa irratti ittiin haasaa jira. Viidiyoon kun hundumtiyyuu anaa fi ragaadha jechuudha borumaafiyyuu. Ragaanaa ta'etu jira jechuudha. Viidiyoon koo kun haasa'u kun mucaan viidiyoo kan waraabee gadhiisu kun sagalee isa waraabee jiru kun miidiyaa addabaabaayirra addunyaarra jira jechuudha. Wanti hundumtu dhosineen dhosee fudhadheen deemu. Hattuu miti garuu ittiin dubbiina barbaaduufitu dhaqeetu mucaadhaan waan jedhee nakasasu dhabee waan jedhee intala keessaan fidaa jedhee warra keenya qabatu dhabeetu mucaadhaan qabatee jechuudha. Sababii isaatti mucaan koo kunoo barumsarraa ol deebi'ee riyaasa biraa ol deebi'ee taa'utti jira jechuudha. Anaan na gubuuf anaan na aarsuufitu kana hundaa godhaa jechuudha. Amma harmeen koo waa tokko hin taatu. Waan tokko waan taate tokko hin qabdu. Dhugaa rabbii. Ana ofii kootiin naqu ijoolleen keenya hin jiru. Hojii qaqqabaatanii hojii dhiisanii dhaqu. Naabbata guyyaa tokko lamaaf hojii hin naabu. Hin naqu bakka koo bu'anii hin haasa'u jechuudha waan jiru. Kanaafuu jennaanii baay'ee ulfaata kana jechuu hin danda'u. Inshallah rabbi nagaa naa godhu rabbiin harmee koollee nagaa naa godhu maatii koollee biyya koollee mucaa koollee nagaa naa godhu waan amma jiruufiyyuu walumaan ilaalla. Waan inni godhu walumaan ilaalla. Ana waan hunda sirra baasee hin dubbadhu akkasitti garaa kootti gubadhaa asirrallee bu'uun fedhu taa'ee. Ijoollee baay'ee na arrabsa. Ijoolleen baay'ee tokko cinqabu dhugaa rabbi. Ijoolleen na beekanis nan beeknes hedduu tokko cinqabanii dhugaa sagalee namaa dhaggeeffadhee fixuu hin danda'u jechuudha. Maan ijoolleen naan jettee na gorsitu. Bakka hundaafiyyuu rabbiin ijasaa keessa isiniif haa kaffalu. Bakka jirtanitti hundumaatti iyyuu warri na yaafattanii warri deemii biyya sanaa bahii Itoophiyaa keessa iyyuu jiraatanii biyya akkasii deemii jiraadhu. Ati nama of dandeessee jiraattudha jettanii warroonni na gorsitanii dhugaa rabbi jecha isiniif hin qabu. Jecha isiniif hin qabu. Rabbiin nama gatii keessan deebisu naa godhu. Bakka waan dubbadhu hin qabu. Dhugaa rabbii. Bakka waan dubbadhu hin qabu. Rabbiin isin haa gammachiisu. Akka na gammachiistanii akka naaf dhimmitanii akka naaf yaaddooftanii rabbiin waan isin yaaddoftan waan isin dhiphattanii dursee isiniif haa guutu. Asa baay'ee baay'isu